Hallelujah. Galanni gooftaa Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Attam jirtu dhaggeeffattoota keenya hundumti keessan bakka jirtanitti. Maqaan koo Dr. Mo'eeraa Guutuun jedhama. Ani yeroo baay'ee viidiyoo gaggabaabduu sagalee Waaqayyoo keessaa dubbachuutti ka'eera. Isa kanatti na jajjabeessaa isinillee. Guyyaa har'aa kana immoo waamicha keenyaaf dirqama wangeelaa bahuu sagalee jedhu irratti dubbadha. Mee kadhadheetaniin jalqaba. Yaa Waaqayyo isa hundumaa dandeessu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos galanni ulfinni siif haa ta'u. Dubbii sagalee Waaqayyoo keessatti akka of ilaalluuf yaada garaa keenyaa geeddarannee jireenya bara baraa harka keenya keessa akka galfannuuf ati nu gargaari. Warra kana dhagahaniif sagaleen kun jireenya humnaaf abdii ta'ee amantii isaanii irratti Kiristoos Yesuus faana akka deemanii fi humna akka ati kennitu sin kadhadha. Ana garbicha keessa gargaar. Yaada fooniirraa akka ittiin dabalamne hubannaa hafuura qulqulluutiin akka ta'u hojjedhu. Ameen. Sagaleen amma dubbadhu keessatti waamicha wangeelaaf dirqama ofii bahuu kan jedhu barsiisa. Yeroo baay'ee namoonni baay'een ka'anii wangeela lallabnaa, wangeela barsiifnaa jechuurraan kan ka'e mootiifi yookaan immoo fedhii keessa isaanii jirurraa ta'uu danda'a. Waamicha wangeelaa qabanis ta'uu danda'a. Haala baay'ee keessatti yeroo amma tajaajiltoota warra wangeela dhagaan saba caalaa tajaajiltoonni baay'ataniidha. Nabii warri jedhan, ergamoota warra fiin jedhan, wangeelaawwata warra fiin jedhan, luba warra fiin jedhan baay'ee wal muuduudhaan waan baay'ataniif, zayitii walirratti dhangalaasuudhaan waan baay'ataniif warri wangeelaaf dhugaatti dibata yookaan waamicha qaban warra akkamiiti isa jedhu viidiyoo kana keessatti gabaabseen dubbachuu barbaada. Anis beekumsa koorraa ka'een miti. Anis wangeela nan lallaba. Waamichi koo adda baasee waanan beekuuf Kiristoos isa fannifamee du'ee cubbuu ilma namaatiif jedhee fannoo irratti isa du'ee du'a moo'ee ka'e Kiristoos jireenya akka ta'ee waanan ofirratti argeefan lallabanis. Kanaaf ani waamicha koo adda baafadheera. Ani amantaa kabiraa keessan ture. Amantaa ortodoksiin ture. Amantaa ortodoksii irraa gara kanatti kana dhufe dubbisee qo'adhee macaafa qulqulluu hafuurri qulqulluu naa ibseetu Kiristoos Iyesuusiin yoo amanatte malee jireenya bara baraatti galuu akka hin dandeenye arge. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 keessatti akkuma argitani ani karaadha jireenya dhugaadha inni jedhu sana jechuudha. Kiristoosiin malee jireenya akka hin jirre dubbachuun barbaada. Waamicha keenyaaf dirqama wangeelaa bahuu keessatti Faarsaa 1991 irratti sagalee Waaqayyoo akkas jedha. Wanti hundinuu siif waan hojjetuuf inni akka seera ati dhaabdeetiifitti hamma har'aatti iyyuu jabaateen dhaabata jedha. Faarsaa 1991 irratti. Wanti hundinuu siif waan hojjetuuf uumamni kamiyyuu Waaqayyoof hin hojjeta jechuudha. Nama dabalatee, muka dabalatee, bineensa dabalatee uumamni hundumtuu akka sagalee Waaqayyoo jedhutti Waaqayyoof hojjeta. Akkamitti hojjeta? Maal hojjeta inni jedhu gaaffii guddaadha. Hamma har'aatti iyyuu jabaatee hin dhaabbata jedha. Uumama Waaqayyo dhaabe, uumama Waaqayyo harka isaatiin aduu, ji'a, urjoota hojjete Waaqayyo hamma Waaqayyo abboometti isaan iddoo isaanii qabatanii hin dhaabatu jechuudha. Namni immoo sanarratti fakkeenyaaf bifa fakkaattii Waaqayyoon waan uumameef namni Waaqayyo akka bifa isaa fakkaattii isaatti uumuunsaa ajandaa guddaa, ergama guddaa namarraa waan qabuuf Waaqayyo. Warri akeeka ofii isaanii Filiphisius 1:17 irratti egaa gara warra wangeela lallaban barsiisaniif waamicha addaa warra qabanitti hin deema. Filiphisius 1:17 irraa sagalee Waaqayyoo akkas jedha. Warra akeeka ofii isaanii duukaa bu'anii yaada jallaadhaan Kiristoos lallaban jedha sagaleen. Nama hunda miti warri wangeela lallabna jedhanii waldaa banatanii deeman hundumti hunda isaaniitu waamicha qaba miti jechuudha. Yaada jallaadhaan ka'anii wangeela kan lallaban jiru. Namoota dogoggorsuuf, namoota karaarraa jallisuuf yookaan bizinesii addaaf maqaatti argachuuf, qabeenyatti argachuuf namoonni wangeela lallaban akka jiran Filiphisius 1:17 irratti ergamaan Phaawulos dubbata. Isaan kun immoo jedha Phaawulos hidhamuu koo irratti rakkina kaasuu hin yaadu. Phaawulos nama wangeelaaf aarsaa guddaa kaffalee hidhamee
nama wangeela Kiristoos ofiitti mul'ate daandii Damaasqoo irratti ijasaa jaamsee ijasaas fayyisee ajjeesee fayyisee ittiin hojjete kanatu warri yaada jallaadhaan Kiristoos lallaban jiru. Har'as isaan kun mana Waaqayyoo keessa jiru. Adda baafadhaa. Inaaffaadhaan wangeela warra lallaban, inaaffaadhaan warra raajan akka istaayilii namoota Waaqayyoo dibaman ituu nafiin korrojanii koppii godhanii warri wangeela lallaban jiru obboloota ko. Kanaaf warri wangeela lallaban waamicha addaa qabaachuu qaba. Waa'ee wangeelli lallabamu kun immoo Maarqos 1:17 irratti ilaaltan wangeel guutummaatti nama cubbamaa Waaqayyotti araarsuuf karaa Kiristoos Yesuus jireenya bara baraa akka argatu gochuuf qofadha. Foonirraa dhukkubarraa fayyisuun hin danda'amu. Garuu lubbuu isaa cubbuurraa fayyifnee jireenya bara baraaf hin gashinu yoo ta'e waan tokkoyyuu waan wangeela hojjennu kun ijaan godhatu jechuudha. Lubbuu isaa jireenya bara baraa akka argatuuf duuka buutuu Kiristoos isa dhugaa ijoollee Waaqayyoo akka ta'an gochuu qabna jechuudha. Isa kana Maarqos 1:15 irratti akkas jedha. Barichi raawwatameera, mootummaan Waaqayyoo dhiyaateera, yaada garaa geeddaradhaa wangeelatti amanaa. Yesuusis gaafa lallabatti ka'ee yaada garaa keessanii geeddaradhaa. Yohannis cuuphaan Yesuus utuu dhalatiin dura inni wangeela lafa onaa keessatti lallabaa ture yaada garaa keessanii geeddaradhaa jechuun namni Waaqayyootti araaramuuf namni cubbamaa ta'uusaa amanate cubbuurraa qorichi nama fayyisu Kiristoos Yesuusin amanuu qofa akka ta'e dubbataa jechuudha. Kanaaf core point iddoon ijoo inni guddaan wangeelli kan lallabamu namni yaada garaasaa geeddaratee Kiristoos Yesuusitti amanatee hafuura qulqulluun gaggeeffamee jireenya bara baraa haa argatuufi malee fooqii irratti fooqii, makiinaa irratti makiinaa, fayyaa irratti fayyaa akka inni argatu miti. Kanaaf wangeelichi boca sirrii ergama sirrii kan qabatu isa jireenya lafarraa lallabuu qofa ta'uu hin taane lafarratti rakkachuu ni dandeessa. Lafarrattis yoo argatte kiristaanonni qulqulloonni lafarratti qabeenya beekamtummaa barumsaan beekumsaa yoo guddatanis gaariidha. Inni guddaan ijoon wangeelaa garuu jireenya bara baraa akka haalan taasisuu keenya jechuudha. Tasaloniqee 2:11 irratti akkas jedha sagalee Waaqayyoo. Kanaafis Waaqayyo keenya waamicha isaaf warra malan akkasi godhatuuf warra waamicha wangeelaaf malan jechuun nama hundumaa miti. Waamichi wangeelaa tokko general calling waamicha waliigalaa Kiristoositti warri amanatan hundumtuu ijoollee Waaqayyoo ta'anii jireenya bara baraa akka galaniif general calling waamicha waliigalaa. Inni lammaffaan special calling kennaa addaa moo'icha addaa ergama addaaf warra waamamanii wangeela lallaban jechuudha isaan kun immoo. Kanaafis jedha Tasaloniqee 2:11 irraa kanaafis Waaqayyo keenya waamicha isaaf warra malan akka isin godhatuuf gaarummaadhaafis hawwa gaarii hundumaa hojii amantiis humna isaatiin fiixaan akka baasuuf yeroo hundumaa isiniif kadhanna jedha Phaawulos. Kana warra waamicha wangeelaaf malantu jira jechuudha. Dirqama keenya ba'uuf waamicha wangeelaa sagalee jedhu mata dureen ani irratti barsiisu namni hundumtuu haa fayyu malee ergama addaaf warri waamaman mallattoo milikkita addaa qabu. Wangeelaawwota warri ta'an luboota sagalee Waaqayyoo raajota warri jedhamanii barsiisota wangeelaa warri jedhamanii special calling waamicha addaa warra qaban jechuudha. Warri waamicha wangeelaa qabanii akkamittiin beekna? Gara jechuutti deemna jechuudha. Sagalee Waaqayyoo keessa dhadhaabannee ilaalla. Warri waamicha wangeelaa qaban of kennu. Adda baafichaa deemaa gaa warra ammas hin tajaajilan warra irraa barattan warra waldaa dhaaban ergamootas raajotas maaliyyuu haa ta'an warri kutaa wangeelaa kanarra dhaabadhee waan hin dubbadhuuf adda baafadhaa. Warri waamicha addaa special calling Waaqayyo biraa qabanii namoota barsiisanii jijjiiranii mootummaa Waaqayyoof dhiyeessan tokko warra of kennan full submission warra of kennan of kennanii warra tajaajilan
ofirraa bu'anii warra tajaajilan maree warra yaada jallaa akkeessa addaa fe'ii addaarraa ka'anii warra wangeela lallaban ta'uu hin qaban jechuudha. Of kennu yookaan submission raasin ለወንጌል መስዋዕት መሆን ማርቆስ 8:35 irraa namni jireenya isaa oolfachuu yoo barbaade jireenya isaa duraa hin fudhatama. Jireenya isaa oolfachuu isa barbaade jalaa hin fudhatama. Hallelujah. Jireenya isaa duraa hin fudhatama. Namni anaaf wangeelaaf jedhee jireenya isaa kennu immoo isa hin oolfata jedha. Kanaaf warri wangeela waamicha sirrii qaban warra of kennan full submission warra jireenya isaanii Kiristoositti kennanii rakkina keessatti gidiraa keessatti argachuu dhabuu keessatti baadiyyaatti magaalatti warra of kennanii wangeela lallabantu waamicha sirrii qaba. Warri of kennanii in tajaajil warri miindaaf maqaaf deeman warra waamicha sirrii qaban miti. Isa kana adda baafadhaa. Of kennu submission. Roomee 1:9 irratti akkas jedha Phaawulos, ani wangeela ilma isaatii lallabuudhaan garaa koo guutuudhaan Waaqayyoof nan hojjedhe. Warri of kennanii wangeela kana keessa jiran garaa guutuudhaan akka hojjetan Phaawulos mataa isaarraa kaasee dubbata. Ani wangeela ilma isaatii lallabuudhaan garaa koo guutuudhaan Waaqayyoof nan hojjedha. Inni ani hojjechiifatus hojjedhuufi kunis yeroo hundumaa kadhata koo keessatti akkan isa yaadadhu hin beeka. Eenyu inni nu hojjechiifatu warri wangeela waamicha sirrii qaban kan hojjechiifatu Waaqayyo yaada garaa isaanii keessatti kadhata isaanii dhagaachuudha warra of kennee tajaajiluuf. Akkasumas Efesoon 6 irratti akka isa nama gammachiisuuf ija ilaalatanii hojjetanii utuu hin ta'in akka hojjettoota Kiristoositti garaa guutuudhaan jaalala Waaqayyoo raawwadhaa jedha. Nama gammachiisu miti warri of kennanii wangeela hojjetan kuni nama gammachiisu warra isaan miindeessan otoo hin taane akka Waaqayyoo gammachiisanitti ilaalanii of kennanii tajaajiluu qabu jechuudha. Kanaaf ulaagaan tokkoffaa warri waamicha sirrii qabaniif dirqama isaanii bahanii wangeela tajaajilanii of kennuu isaan barbaachisa jechuudha. Akkasuma dubbiin sagalee Waaqayyoo Efesoon 6:7 irratti akka isa nama gammachiisuuf ija ilaallatanii hojjetanii utuu hin ta'in akka hojjettoota Kiristoos warri hojjettoota Kiristoos ta'anii Waaqayyoon gammachiisu. Kana jechuun koo of eeggannoo guddaan dubbadha. Nama gaddisiisu, nama mufachiisu jechuu koo miti. Ergamni isaanii inni guddaan karoora Waaqayyoo, kaayyoof jaalala Waaqayyoo beekuuf barsiisu, namni garaasaa akka geeddaratu, cubburraa akka deebi'u gochuu waan ta'eef isaan kun yoo namni isaanitti gaddarre yoo namni isaan dura dhaabaterre yaada garaa namaa tajaajilu otoo hin taane yaada Waaqayyoo tajaajiluun garaa jabeessa warra ta'e warra cubbamoota ta'e warra yaanni isaanii foon isaanii jireenyi isaanii Kiristoos irraa adda bahee ormoota ta'anii jiraatan gara Kiristoositti fiduu jechuudha. Ulaagaan inni lammaffaa warri waamicha sirrii qabaniif wangeela tajaajilan ulaagaan isaanii inni lammaffaan aarsaa ta'uu gaafata. Namoonni baay'een amma keessattuu bara durii baadiyyaa irratti fageenya irratti hedduu aarsaa ta'anii maatii isaanii dhiisanii Waaqayyoon agahanii tajaajiltoonni warri waamicha sirrii qabaniin tajaajilu. Warri ammaa garuu magaalotatti galanii mandarootatti deebi'anii bakkatti jireenyatti isaan mijatu comfort zone jedhamu jechuudha. Haala mijataa keessa dhaabatanii tajaajiluu barbaadu. Inni kun waamicha sirrii miti. Waamichi sirriin akkuma Phaawulos Ximootiyoosiin kun yeroodha kun yeroo miti otoo hin jedhin yeroo hundumaa qophaa'ee argami dubbichas lallabi jedhutti haala kam keessatti aarsaa ta'uu gaafata. Ximootiyoos 2 keessatti ni argitu. Aarsaa ta'uu gaafata wangeelli. Tokkoffaa Qorontos 7:20 irra jiruun dubbisa. Namni adduma addaan waamicha Waaqayyo itti isa waame keessatti haafu. Adduma addaan waamicha nu itti nu waame wangeela lallabu raayyuus haa ta'u. Hojii wangeelaa kennaa adda addaa haa qabaannu iyyuu malee hojichi tokko ergama wangeelaa dhaloota biraan ga'uuf namni yaada garaasaa jijjiirratee jireenya bara baraatti akka galuuf. Sababii ana mana hidhaatti galfameef obboloonni
garri caalaan gooftaatti amanatan jedha. Phaawulos mana hidhaa warra Roomitti waan hidhameef Phaawulos hidhame, warri kaan immoo inni sababii hidhameef duubatti hin deebine wangeela cimsanii waan lallabaniif obboloonni baay'een immoo gara dhugaa beekuu bira gahani. Filiphisius 1:14. Kanaaf warri waamicha sirrii qaban aarsaa baasu, aarsaa kaffalu. Waamicha warri hin qabne garuu bakka mijataa, haala mijataa, baadiyyaa toon taane magaala miindaa mijataa barbaadu. Yootti hojii wangeelaaf jettee dhugaatti himtee deebi'ettee amala kee sirreeffa ootterree hin dallan, hin mufatu, hin badu, waldaa keessaa ba'u. Obboloota koo bara dhumaa kanatti waan akkasii dhaga'uun hin ulfaata. Dubbii sagalee Waaqayyoo irra dhaabannee dhugaa dubbachuu qabna. Ani isa kana beekumsa koorraan dubbadha miti. Waan wangeela keessa jiru walitti qabeensin itti himaa jira. Warri waamicha sirrii qaban tokkoffaan of kennu, full submission. Inni lammaffaan aarsaa ta'u haga lubbuu isaaniitti. Gootota wangeelaa ergamoota hundumaa ilaalaa seenaa isaanii aarsaa ta'anii wangeelichaaf laficharraa darban. Hallelujah. Inni sadaffaa warri waamicha sirrii qaban nama tokkummaatti amanu. Warri waamicha sirrii wangeelaa qaban kennaa adda addaa, muudama adda addaa qabaatan iyyuu malee tokkummaatti warra amananidha. Abadan isa kanarratti baay'een dubbadha. Tokkummaa waldaa kan hin jaalanne, tokkummaa tajaajiltootaa kan hin jaalanne, tokkummaa obboltootaa kan hin jaalanne waamicha wangeelaa sirrii hin qabu. Waldoonni qobaatti abiyaata kiristaanii keessatti galanii tokkummaan isaanii maarratti hundaa'e. Wangeelli isaan lallaban tokko, kaayyoon isaan ittiin lallabanii fi tokko. Garuu tokkummaa hin qabani. Tokkummaan isaanii kun jireenya hawaasummaa wangeela waliin lallabu, tajaajiltoota wal keessa daddabarsanii irraa tajaajilamu, faarfattoota konfiraansii hafuuraa waliin gaggeessuu keessatti qoodan qaban. Waldaan tokko yoo konfiraansii qopheeffatte haga waldaa irraa hin deemina. Konfiraansii waldaa sanaa hin haqinaa jechuudha karaa biraa. Weeraas amma namni sun wangeela sirrii barsiisutti bakka obboloonni wal gahanii tokkummaan dubbii sagalee Waaqayyoo qooddatanitti argamuun tokkummaatti amanuudha. Warri waamicha sirrii qaban tokkummaatti amanu. Efesoon 4:4 irratti akkuma abdii waamichaa inni isinitti waamamtan tokkicha ta'e dhagni tokko hafuurris tokko jedha. Kanaaf nuyi waldaa muluu wangeela, waldaa makaana Yesuus, waldaa Biraane Kiristoos, waldaa maalii haa jedhamu iyyuu malee kaayyoon nuyi lallabnuuf namni qalbii diddiirratee jireenya bara baraatti haa galuufi wanti nuyi lallabnu abdii tokkicha Kiristoos, hafuura tokkicha, hafuura qulqulluu, mootummaa Waaqayyoo, mootummaa bara baraa haga ta'etti tokkummaatti amanu, waliin hojjechuu malee wal balaaleffachuu hin qabnu jechuudha. Kanaaf warri waamicha sirrii qaban, warri ergama wangeelaa dhugaa of keessaa qaban tokkummaatti ni amanu. The unity of the church. Tokkummaan waldoota gidduu hin jiru amma. Dhugaa dubbachuuf baay'een gadda. Tokkummaa waldoota gidduu, tokkummaan tajaajiltoota gidduu hin jiru. Tajaajilaan tokko tajaajilaa tokko jibba. Waldaanni tokko waldaasa tokko balaaleffata. Kiristoos agna tokko. Kiristoos Yesuus hundee keenya. Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 irratti argitan. Hundeen keenya Kiristoos. Inni anatti qabamee jiraatu isa ija baay'ee kan godhatu jedha. Nu immoo damee isaati Kiristoos irratti hundoofnee jirra jechuudha. Ija baay'ee akka godhatuuf ammayyuu irraa hin qeenxaama jedha. Yookaan immoo warri Kiristoositti dhaabatanii jiraatan, warri tokkummaatti amananii jiraatan, hafuurri Waaqayyoo tokkummaa isaanii hin guddisaa jechuudha. Fakkeenyaan dubbata wangeelli mukti tokko qeenxaame yoo baalli isaanii goggogaan irraa cirame ittuu lataa deema, ittuu guddataa deema jechuudha. Tajaajilaan kamiyyuu tokkummaatti kan amanu, hundee isaa Kiristoos irra kan kaawwate, qaramaa dibamaa deema yoo tokkummaa amanate, tokkummaatti yoo amane. Isa na caalu
isa waa'ee koo ergama wangeelaaf dubbatu jaalachuu gargaaruun qaba malee balaaleffachuu hin qabu jechuudha. Roomee 12:5 irratti akkuma nus immoo utuma baay'ee taanee jirru Kiristoositti dhagna tokko nuyi bu'aa dhagna waliiti jedha. Kana jechuun ani obboleessa koo Naayijeeriyaawii, Keeniyaa, obboleessa koo Chaayinaa ta'e nama biraa faana Kiristoos irratti amanee jira. Kiristoos fayyisaa lubbuusaa godhateera taanaan nuyi dhagna tokko. Nuun kan hojjechiifatu Waaqayyo. Nuyi kaayyoo tokko mootummaa bara baraaf waan hojjennuuf baay'ee nama gaddisiisa. Haga mandaraatti waldaan namni wal qoodee naannoodhaan hamma waldaa banatutti gaheera. Ani magaala Adaamaa keessan jiraadha. Wantoonni kun baay'ee nu rakkisu. Waldaa warra balu, waldaa warra kana, waldaa warra kana. Maaloo gooftaa Yesuus ati nu yaadadhu. Ati nu yaadadhu Waaqayyo. Akkasitti haaltuu mootummaa Waaqayyoo ta'uu hin dandeenyu. Jireenya bara baraan argannu. Kanaaf waamicha sirrii warri qaban, ergama sirrii wangeelaa warri qaban warra tokkummaatti amanan. Ulaagaan sadaffaan nama jaalalaatu waamama. Namni waamicha sirrii qabu nama jaalalaati. Waa'ee jaalalaa baay'een dubbadhu. Qorontos 13:13 irraa ni argitu. Hiika bal'aa kan kennu waa'ee sanaa lallabamtaniitu hin beeku. Jaalalli of hin bobbokoksu, jaalalli hin kenna, jaalalli danda'aadha jedha. Garuu ani waamicha wangeelaa irra dhaabadhee Tasaloniqee duraa 1:3 irraa akkas jedha. Fuula Waaqayyo keenyaaf abbaa keenyaa duratti hojii amantii keessanii jaalalaaf dadhabuu keessan. Ilaala. Warri waamicha sirrii qaban jaalalatti amanu. Laphee jaalatu, onnee jaalatu, garaa jaalatu, sammuu jaalatu, jireenya jaalatutu isaan irra jira. Kan nama jibbu jira jechuudha. Tajaajilaa ta'e konkumaa tajaajilaa biraa kan jibbu argeera. Hin jaalatu, maqaan isaa dha'uu hin jaalatu. Tajaajilaan sun rakkoo yoo qabaate rakkoo isaatti himuu malee nama jaalalaa yoo hin taane akkamitti jaalala lallabda? Kiristoos Yesuus jaalala. Inni waaqa ta'eetoo jiru nama cubbamaaf foon uffatee karaa maaram dhalatee nama qulqulluu nama cubbuu maleessa ta'ee garafamee fannifamee eebotee beela'ee arrabsamee tuffatamee Kiristoos jaalala guddaa nu argisiisa. Kana warri waamicha sirrii wangeelaa qaban jaalala guddaa, jaalala guutuu argisiisuu qabu jechuudha obboleessa ko. Fuula Waaqayyo keenyaaf abbaa keenyaa duratti hojii amantii keessanii jaalalaaf dadhabuu keessan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos abdachuutti jabaachuu keessan in yaadanna. Nama meeqatu jaalalaaf dhama'a? Kiristoosiin otoo lallabu jaalalli keessa isaa kan hin jirre yookaan immoo iddoo aarsaa qofatti gaafa mana Waaqayyoo waldaa dhaqu qofa gadi jedhee nagaa jirtu fayyaa keessanii obboloonni akkas taatanii sagalee isaa jijjiirrate jaalalli keessa isaa hin jiru taanaan inni raajii sobduu ergama sobduuf deema malee wangeela sirrii keessatti qooda hin qabu. Inni arfaffaaf inni baay'een an irratti dubbadhu warri waamicha sirrii waamicha dhugaa wangeelaa qaban nama qulqullummaatti amanan nama jireenya qulqullummaa qaban qulqulloonni Waaqayyoon argu jedha wangeela. Kanaaf qulqullummaa hin qaban yoo ta'e waamicha sirrii hin qaban. Keessa kootii baay'een dubbadhu sagalee Waaqayyoo irraan dubbadha. Ibroota 3:1 irraa kanaafis yaa obboloota koo Waaqayyoof qulqullooftanii waamicha isa Waaqa irra keessaa hirmaattanii Yesuusiin ergamaaf hangafa lubootaa isa amantii keenya beeksifnu yaadadhaa jedha waryaa Phaawulos jechuudha. Yaa obboloota koo Waaqayyoof qulqullooftanii waamicha isa Waaqa irra keessaa hirmaattan Yesuusiin ergamaaf hangafa lubootaa san. Kanaaf warri waamicha sirrii qaban qulqullummaa qabaachuu qabu. Warri wangeela lallabda jettan adaraa Waaqayyoof eeggadhaa. Of qulqulleessaa. Isin mana qulqullummaa Waaqayyooti. Waaqayyo iddoo xuraa'aa keessan taa'u.
Waaqayyo hafuura keenya nu keessa jiraata Waaqayyo. Yoo qulqullummaa qabaannee Kiristoos Yesuus hafuurri isaa nu keessa jira jechuudha. Kiristoos nu keessa jira jechuudha. Kanaaf tajaajiltoonni qulqullummaa isaanii abadan 100% eeggachuu qabu. Qulqullummaan ejjuu qofa miti. Qulqullummaan sobuu kan nama xureessu yaada garaa namaa keessaa isa ba'u Yesuus. Yaada jallaa, ilaalcha jallaa namaaf qabaachuu, tokkummaatti amanuu dhiisuu. Nama qulqullummaa ejjuu qofatti ilaaluu danda'a. Garuu wanti nama xureessan waan baay'ee jireenya namaa keessaa, yaada namaa keessaa maddani. Kanaaf warri waamicha sirrii qaban qulqullummaa sirrii qabu jechuudha. Lammaffaa Xiimotewos 1:3 Waaqayyoon isa ani akkuma obboloota kooti yaada garaa qulqullaadhaan hojjedhuufi jedha Phaawulos. Waaqayyo akkuma obboloota koo warra kaanii yaada garaa qulqulluudhaan isaafan hojjedha. Nan galateeffadha. Kadhata koo halkaniif guyyaa keessattis yeroo hundumaa sinan yaadadha. Yaada garaa qulqulluudhaan yoo hin taane seexanaaf hojjetta malee Waaqayyoof hin hojjettu. Qulqullummaan qabu jireenyi kee taanaan akkuma Phaawulos jedhe sana warra yaada hamaarraa ka'anii inaaffaadhaan wangeela lallaban sana jechuudha. Inni isin waame qulqulluu akkuma ta'e isinis adeemsa keessan hundumaa keessatti qulqulloota ta'a. Phexros isa duraa 1:15. Warri waamicha sirrii waamicha wangeelaa qaban jireenya isaanii keessatti qulqulloota. Inni nu waame Kiristoos Waaqayyo qulqulluu cubbuu maleessa waan ta'eef isinis qulqulloota ta'a. Of qulqulleessa. Amantoonni akkamitti fakkeenya ta'anii jiraatu jireenya qulqullummaa akkamitti jiraatu? Warri wangeelaaf waamicha qabanoo jireenyi isaanii qulqullummaa miti, xuraa'ummaadha. Wal sobuu, jibba, ajjeecha, hanna, ejja ergi ta'e, hamii ergi ta'e, goomii ergi ta'e, tuffii ergi ta'e. Xiqqoo fakkaatu miti warri kun. Warri kun baay'ee warra nama pooyizinii godhan. Afaan keessan, arraba keessan eeggadhaa. Qulqullummaan keenya keessa laphee keenya afaan keenya irraa madda. Ilaalchi ija keenyarra. Inni isin waame qulqulluu akkuma ta'e isinis qulqulloota ta'a. Phexros duraa 1:15 irraa. Warri waamicha sirrii qaban ulaagaan shanaffaan warra gara kuteessa. Warra gara kuteessa jechuun Waaqayyo nama dadhabaa waameetiin hojjetu jechuudha. Ergi waamamanii wangeelaaf gara jabina warra qaban, wangeelaaf aarsaa warra ta'uu danda'an jechuudha. Hojii ergamoota 4:29 irratti akkas jedha. Ammas yaa gooftaa doorsisa isaanii ilaali. Hojjettoonni kee sodaa malee dubbii kee akka dubbataniif ija jabummaa kenniifi jedha. Waaqayyo ija jabina sagalicha dubbicha irratti akka cimtee dubbattu waan godhuuf warri waamicha sirrii qaban, warra hoollatan, warra sodaatan, warra haala laalanii deeman miti. Warra wangeela isa dhugaa qabatanii fuulduratti deeman waan ta'eef. Kanaaf warri waamicha sirrii wangeelaaf qabanii special calling waamicha addaa qabanii biyya lafaa kanatti wangeela lallaban gara kuteessa. Cimina warra qaban jechuudha. Warra hin xerepheramne, warra sodaanne jechuudha. Abbaan keenya Yesuus Kiristoos waan ta'eef inni ka'aa du'atti adeemne. Karaa itti adeemna malee Faarisootaa fi barsiisonni seeraa Yesuusin qabuuf yeroo dhufan itti adeemne. Itti adeemee mo'ateen injifate. Du'atti adeemee du'aa ka'ee jireenya bara baraa karaa isaa argan. Ulaagaan ja'affaa warri waamicha sirrii qaban wangeela keessatti nama kadhataa, nama hojii gaarii hojjetan. Warri lukashee mandararra oofaa deemtu maqaaf itti maggaaftee wangeelaawii raajii maal ofiin jettu gadi teesseen kadhattu taanaan mul'ata tokkoyyuu hin argitu. Hulaa Waaqayyoo baname jetti malee hulaa isheen argite tokkoyyuu hin jiru. Hulaan Waaqayyoo, bantiin Waaqayyoo banameera.
gaafa hafuurri qulqulluu bu'ee kaase. Na kadhadhaan isiniifan kenna, balbala rukutaa isiniif hin banama, barbaadaa hin argattu. Wangeela Maatiyos 7:7 irraa waa'een kadhataa iddoo baay'ee jira. Kadhata hoggaan jedhu warri special calling waamicha addaa qaban yeroo hundumaa parsentii hedduu gooftaa kadhachuu fedha waaqayyoo ilaalu soomuu sagaduu qabaachuu qaban. Namoonni baay'een yeroo soomanii kadhatan wanta faallaatu isaan irratti mudatamu isa kana argeeran. Mishigiin gala jedhanii gaafa as ba'an jireenya mashigii fakkaatu jireenya gogaa qabatanii warra as ba'an argeeran. Waan tokko waan mishigii galteef wanti ta'u hin jiru. Wayi sobuu danda'u yookaan immoo yoo mishigii galaniyyuu akka waaqayyo jedhutti of qulqulleessanii waan hin kadhanneef baay'ee nama gaddisiisa. Yeroo namoota tokko kadhata isaanii dhaga'u abaarsa warra biyya lafaarraa garaagarummaan qabu. Cabii doomi angala'i akkas falaxan wanta jedhu jechuudha. Duraan dursaati waa'ee kadhataa irratti faarsaa 86 ilaala. Kadhannaan toora qaba. Namni yeroo baay'ee nan kadhadhattee budaa jawwee seexana qofa argitu hafuurri qulqulluu keessa hin jiru. Takka na amanaa. Seexana sammuu miti. Dura yaada waaqayyo, hafuura waaqayyo, qajeelummaa waaqayyo, ifamuu cubbuu gaafachuudhaan araara waaqayyo erga arganne seexanni ofiisaa bakka jirutti iyyee ba'uu danda'a. Dhukkubsattoonni fayyuu danda'u. Maal harka kootiin mura'an maqaa Yesuusiin falaxan abaartuu qofa warra waamicha wangeelaa hin qabu. Nama kadhataa. Kanaaf ulaagaa jaan dubbadhe guyyaa har'aaf hin ga'a. Warra waamicha sirrii qaban waaqayyoo irraa qabanii tajaajila isaanii keessatti warra waaqayyo faana deeman. Kutaa lammaffaasaa kana keessatti warri waamicha wangeelaa waamicha sirrii qaban maaliin beekamu se'u gara ulaagaa 12 barsiisa. Warri waamicha sirrii waamicha wangeelaa qaban maaliin beekamu wanta jedhu kutaa lammaffaasaa keessatti mallattoo isaan ittiin beekaman sinan barsiisa. Gooftaa Yesuus sinaa eebbisu. Ulfaadhaa.